Qaama Rabbiin sii dhokse, si bareeche, namni meeqa si hawwu, fedhii yeroo muraasatiif miira keessa galtee ofis salphistee maatii keetillee salphista. Gosa keessaa baate salphifta, ardaa keessaa baate salphifta. Yaa obboleettii, heeruma yoo barbaadde deemi heerumi. Umrii keetitti hin taphatin. Ani ganaa osoo jedhu, osoo suuraa kaatu, osoo garanaa garana wala baddee baddu, kaan dhiiftee kaanitti osoo tartu yeroo kee ofirra hin dabarsinii, kiniiniin garaa of hin gubinii, nama sii ta'u laalii heerumi. Nama sii ta'u immoo kan ofii olii hin laalin yoo argatte nasiiba, yoo kaan immoo namoonni sii olii akkuma ati isa laaltu san nama biraattu bira jira sii galee. Kanaafuu ofittillee taphattee maatii keetillee maqaa hin balleessin. Isa dabalataati dhiirotaaf ati kan viidiyoo kana irraa waraabdee poosti goote obboleettii qabda, haadha qabda. Isiin obboleettii teeti osoo beeyte waan akkanaa hin raawwattu. Miira keessa seenee namni kamuu miira keessan seena. Miira keessa seensiftee viidiyoo ergisiiftee waan irraa hajamtu dhabnaan akkas gochuun kee dadhabinnatii mataa keetiiti malee kunumaayyuu miti. Kun yeroo muraasaaf irraa haasaamuu danda'a. Ji'a tokkoof irraa haasaamuu danda'a. Hin dhaabbata yaa'anii. Kanaafuu irra caala isinumatu of eega. Badii tokkoo irraa tokko ni barata. Viidiyoon akkanaa siin dura bahaa jira. Obboleetti maaliif itti ergita qaama keeti? Innaa isinumatu dadhabbii guddaa qabaa of eegaa. Rabbi isin haa eegu. Ofi salphiftanii maatiillee hin salphisinaa. Yoo heeruma barbaadan heeruma ammarree irra isinii deebi'aan. Kan baadiyyaa jiru laalii heerumi. Kan kaayyoo qabu laalii heerumi. Ati surreema qofa hin laalin. Namni as bahee miidiyaa irratti famous ijoolleen barkeenna kan hawwitanii barisin. Ka akkasitti isin hawwitan sun qabame lafa hin jiru obboleetti. Carraa keetitti fayyadami soqadhu as baasi. Soqadhuuti as baasii atillee akkasitti nama hawwitu san godhachuu ni dandeessa. Akkasi bareechifatuu ni dandeessa. Yoo kaayyoo qabaatte, yoo nama dalagatu taate, abbaa warraa kee yookiin jaalallee keessan kama namni quba hin qabne san as baasiitii akkasitti zanaa fataa godhii waliin deemi. Assalamu alaikum.